الله وبركاته. كتاب خينا تجويد المصور جزء تكفى لا درسين الرجل حكم الالتزام بالتجويد جاء ما تدري انه درسي دبرتي خيستي لالي تري ما تدري لحني داتي يخاو دوغونغروتا قران قراتي قران خيستي ارغمن جچودا سوني دوغونغروني قراتي قران خيستي ارغمن لوختا في ملأتا جنة لوختاس معلومة إسا أكسما ملأتاس معلومة إسا لالي تري أرى أغرتي حكم الالتزام بالتجويد خنجو خن الرجل راجتشو تجويدا قرآن قراو متدريجو تجويدا قرآن قراون مرتين سي مالي متدريجو الرجل. الناس في هذا الأمر تجويدا قرآن قراو خجو خن خيستي نموني يخاو مني يخاو علمان بين متشدد ومتساهل جدو أغرتي ورا أكان ججبيسو خندان غاباسو تيفي ومتساهل جدو أكان لافسو جدو جرانيجي ورا أكان لافسو ورا أكان جبيسو جدو رجرانيجي. وحتى يكون الكلام دقيقا أنغا دبين أكا غارتي الدباتي إفتاتوت أكا دبين نما فالدباتي إفتاتوف. وحتى يكون الكلام دقيقا أكا دبين الدامباتي نما إفتاتوف فإننا نفرق نتجدو نتأدب فناجي فيه حكم التزام خنخيستي بينما يلي جدوان أسيقتي لفو جروتا وخنتي الدام بافناجي. وحتى يكون الكلام دقيقا حمد بين سرتي الداماف أكباتو تاتوتي أكد بين سرتي الداماف باتو تهوراف فإننا نفرق نتي أغرتي الدام بافناجي فيه جديد بيتنا بينما يلي أكا أسيقتي خنتي مرتي تجويدا خنا ibsuudhaaf asii gaditti siif ibsinaa jedha baafnee. Tokkoffaa irratti makaarija xuruufaati. Makaarijni xuruufaa eeggatamee qara'amuun murtiin isaa maalii haja'u jechuudha. Makaarija xuruufaa eeggattee qara'uun murtii isaa maali? Makaarija xuruufaa dabsitee yookaan hanqisuunoo murtiin isii maali waan jedhudha. Aliltizaamu bihaa waajib isa qabatuun dirqama jechu. Makaarija xuruufaa kanatti qur'aana qara'uun iddoolee isiin irraa baatu irratti qara'uun isa qabatanii baratuun dirqamaa jechu. Akkasitti qara'uun qur'aana dirqama. Wal-ikhlaalu bihaa haraamun mutlaqan. Wal-ikhlaalu bihaa isa kana hanqisuun ammoo iddoolee qubeen irraa baatu kana keessatti hanqina dhaqqabsiisuun haraamun haraami mutlaqan akkuma waliigalaattu haraamii jedha. Mutlaqan hoggaa jedhu ibsi wanni inni asitti ibsuu barbaade nama talqiina qo'adheetiitiin akkasuma ammaas qur'aana sirreeffadhee ijaazaa fudhadha jedhuu fi namni akkanumatti caadii qur'aanuma tilaawaa isaa caadii qara'uus keessa walqixa cufa birattuu haraamii jechuu isaati. Mutlaqan hoggaa jedhu akkas jechuudha. Warra ijaazaatii fi warra kaan adda baasuuf hin deemu hundi namaatu bakka makaarija kanatti walqixa jechuudha. Iddoolee qubeen irraa baatu sirreessee qara'uu keessatti namni cuftinuu isa kana sirreessuu dhabuun haraamii jechuu isaati. Yookaan hanqina isa kana dhaqqabsiisuun haraami akka waliigalaatti. Katagyiiri haa'i arrahmaani akka jijjiiruudhaati haa'i arrahmaani jedhu kana bilkhaa'i aw bilhaa. Ha'itti yookaan ha'itti jijjiiruudhaati. Arrahmaani yookaan arrahmaani jechuudha. Kun egaa haraamii jechuudha akkuma waliigalaattu nama hunda birattu jechuun warra talqiina fudhadheetiin akkasuma ijaazaa sanada fudhadha jedhuu fi warra qaraatii muctaadaa qara'u hunda birattu haraamii jechuu isaati. Murtee jalqabaatirraa kanii fi makaarijaa kana fakkaata. Kan lammaffaadhaa ammoo sifaatul xuruuf sifaa qubeedhaati. Akkaataawwan qubeeleen itti ja'amani jechuudha. Watanqasimu ilaa qismeyni sifti qubeeleedhaa tun bakka lamatti qoodamti. Alif kan jalqabaa الالتزام صفات تغييرها صفة إسي ججيرون يخرج الحرف قبي باسو عن حيزه دو إسين الرابات الراب أوف يجو. صفات تغييرها صفة إسي ججيرون يخرج الحرف قبي باسو إدو إسي ججير يجو عن حيزه بكسي لا إسين الرابات سن ججير إسي أكسي سنو مرتين إسي مالي. الالتزام بها واجب إسي أكسيسا برتي سريستي قرؤون إسي قبتون درقما قبيو إسي دوغوغورتي Sifa isii yoo dogoggortu taate bakka isiitirraa deemtu sifa isii san sirreessitee qara'uun dirqama jechuudha. Wal-ikhlaalu bihaa haraamun mutlaqan. Kunilleen akkuma reefuuti. Dogongora yookaan hanqina irra dhaqqabsiisuun qaawa itti dhaqqabsiisuun haraamii je mutlaqan akkuma waliigalaatti nama hunda biratti jechuudha. Dogongora qubee silaa yoo isii hanqina sifa isii irra dhaqqabsiifte bakkuma siituu gallakkiftu san hanqina irra dhaqqabsiisuun haraamii jechuudha. Akkuma waliigalaa jechuun nama hunda biratti. Katafkiimi siini caasaa akka furdisuudhaati dogoggorri sun hanqinni sun akka siinii casaa jiru kana furdisuudhaati. Casaa jechuu watarqiiqi saadii casaa saadii casaa kanaas casaa jechuudhaati jechuudha. Gaafa saadii qalliste maal taha siinit deebi'a. Gaafa siin qallifte hoo furdifte hoo saadii jijjiirama. Kanaafuu akkanaa kana hanqina irra dhaqqabsiisuun sirreeffatuu dhabuun haraami. Sirreeffachuunis dirqama. Sirreeffattee akkasitti qara'uun dirqamaa jechuudha. Watarqiiqi xaa'i axxalaaqu kajoo kana axxalaaqu jechuu ta'ii jijjiirama waan ta'eef kunis akkasuma. Watafkiimi ta'a akkasuma ammaas ta'ii furdisu axxalaaq ma'anaa wal jijjiiramte jechuudha. Axxalaaq jennaan. Eeywaa. Kanaaf sifti tunis sifa yoo isii sirreessitee qubee saniif hannitee qara'uu baatte qubeen iddoo jijjiirrattu isii san sirreessitee qara'uun dirqama jechuudha. Isii san ammoo hanqina irra dhaqqabsiisuun sirreessitee qara'uu dhabuun maal jechuudha? Haraam jechuudha. Hayyee. Siftii bakka lama qoodamti jennee sifa lammaffaan laalla. Sifti lammaffaadha. Sifaatun tazyiiniyyatun tahsiiniyya. Sifa miidheessituu bareechituu. Sifa miidhaginaa bareedinaa. Maaliif? Qubee qur'aanaatiif jechuudha. Sifti akkasiisan murteen isii maalii kaja irra osoo hin dhaqinii fakkeenya dabre. Fakkeenya sifa san hoggaa irrattee jechuudha. Katarqiiqi raa'i almaftuuxati walmadmuuma. Sifti silaa yoo isii guutan bareeddu qubeen miidhaydu qaraatiin qur'aanaa toltu hoggaa hanqatte hanqinni siisan ta'a akkami jennaan akka qubee ra'ii qallisuu faadhaatii jedhe isii hoggaa qabdu isii fakkii. Hayyee akkuma san sifti miidhaginaa tan bareedinaa ta biraadhaa tan akkami jennaan ta qubeedhaaf miidhagina bareedina dabartu hoggaanii fi dubbatu akka qubee silaa raa'ii fi raa'ii hoggaa fatxaa qabuutii fi dammaa qabuutii je qallisuudha isa san. Hanqisuun bareedina sanii fi miidhagina san irraa hanqisuun ka akkami jennaan ra'ii furdatuu fi qallatu qallisuudha. Ra'ii furdatu kan fatxaatii fi dammaa qallisuudha. الرحمن الرحيم جاني يجو مخرج سا يجمر باسه رأي أكاتا إني اتجاء مرة خا إني إرسي ميدقنا إساتي يجو فردنا الرحمن الرحيم أكما سن وعدم تبيين الهمس والتفشي ملسو دبودات أكا ملسو دبودات أماس قبي همسي لا هفوريسي ملسو دبودا أكما سن قبي تفشي لا تفشي سي ملسو دبودات همسي مالي تفشي مالي خجو إن شاء الله باب صفا خيستي بلنا لا نجرا أكما سن وعدم تطويل زمن الحرف أكما سن ديريسو دبوداجي أكا ديريسو دبوداتي زمن يخاهو يرو قبي رخوادا وعدم تطويل زمن الحرف الرخوي زمن قبي يخاهو يرو قبي الرخوا قبدو أكا ديريسو دبوداتي إسي سكونا مقارنة بالشديد قبي شدا برك أبنيه قالالو qubee shiddaatirra dheereessuu dhabuudhaatii je. Kunis hanqina qubee agartee hanqina sifa qubee tanii fi tazyiiniyyaa tahsiiniyyaa irratti argamturraa hiidha jechuudha. Akkuma san wakulli masxalaha alayhi alculamaa cufuma waan irra waliigaleeti culamaan tajwiidaa bismi laxni alkhafiyyi maqaa laxnii khafiyyiiti jechuudhaatiin waan culamaain irra waliigalteetii je wanni agartee sifa tazyiinaa tahsiinaa jennuun tun. Isiin akkanaa tuni فيفرق مرتين سيدا أست متي ديبي فيفرق فيه بين حالتين مرتين سي جدو حال لماتي أدان بافا ماجي أكاتا لماتي أدان قودة مججو مرتين سي تقفان على سبيل التلقي والمشافهة خرا أغرتي فرطو راتي في باسو جتشون أغرسيفتو جتشون خرا هقاني في برتان barsiisaa isaa dura taa'ee baratee sanada fudhachuu deemuutti jechuudha. Alaa sabiili talaqqii wal mushaafahaa jechuun nama qara'u irratti aliltizaamu bihaa waajib isa san inni san eeggatee isii san qara'ee sirritti oofuun dirqama. Isii sanillee jechuudha. Sifa tazyiinaa tahsiinaa sanillee sirreeffatee miidheeffatee bareechee guutee oofuun dirqama. Namicha kamirratti nama sanada fudhatuuf taa'ee qara'u jiru irratti jechuudha. Walikhlaalu bihaa haraamun. Namni agartee sanada fudhatuuf taa'ee qara'u sun ammaas hanqina irra dhaqqabsiisuun isii sanillee dogongora haraami jedhe. Maaliif haraami jennaan? Li'annahu kadhibun fi riwaaya. Isa kanaatu yoo kanii fi hanqina osoo irra dhaqqabsiisuu sanada fudhatu taate sanada kana keessa kijiba naqa jechuudha. Sanadni kun akka inni fudhate kanatti osoo hin tahin akka biraatti waan taheef jecha akka bareedaa miidhagaa sanitti waan taheef miidhagina bareedina kana irrisee yoo sanada fudhatu taate sanada kana keessa kijiba naqee hulii kijiba kana gad dabarsaa deema. Kanaaf haraamii jee jechuudha. Eenyurratti namicha taa'ee sanada fudhatuudhaaf qur'aana oofu irratti jechuudha. Akkaataan lammaffaa immoo namni lammaffaa alaa sabiili tilaawati almuctaada. Karaa qaraatii caadatti qara'amtu takkaa taa'ee qur'aana akkanumatti oofuu yookaan salaata keessatti faa qara'uu yookaan muraajacaa isaa godhatu yookaan leeylii faa dhaabbatuun jechuudha. Qaraatii tilaawaa tan muctaadaa tan akka waliigalaa jechuudha. San keessatti yufarraqu fiihi bayna haalatayn. Qaraatii akkasii san keessatti illee bakka lamatti qoodamaa je murtiin isaa. Tokkoffaan min shakhsin mutqinin caalim namicha qur'aana sirritti tolfatee jiru caalimin bil ahkaam kan xukmii tajwiidaa sirritti beeku irratti maciibun fi haqqihi yoo isii san sirreessee qara'uu baate eeybeefamaadha ja'amaa je haqa isaa keessatti. Maciibun fi haqqihi eeybeefamaadha ja'ama haqa isaa keessatti jechuun namichi kun silaa nama qur'aana tolfatee miidheeffatee ahkaamaas baratee sanada fudhatee jiru tokko. Akkas ta'uudhaa wajjin hoggaanii fi ammoo kan hanqisee qara'u taate maal ja'ama inni kun eebbifamaadha ja'ama jechuudha. Min caammati muslimiin ammoo waliigala muslimaa biratti sifti tazyiinaa tahsiinaa yookaan tan lahnii khafiyyii jennuun san murtiin isii akka waliigala muslimaa biratti maal ja'amti taraka al-akmala walaa shay'a alayhi. Irra caaltuu irra guutuu dhadhiise irra guutuu dhadhiise ammoo wanni takka isarratti hin jirtu jechuudha. Diliin isarratti hin jirtu jechuudha jira. Eenyu biratti min caammatil muslimiina waliigala muslimaa biratti. Tami sifti kanatti raasuu jiru sifa yoo isii dogoggorte lahnii khafiyyii keessa seentu jechuudha. Sifa akka agartee amma asii gadi dubbanne asii oli dubbanne kana fakkaataa jechuudha. Wanni agartee tajwiidaa waliin wal qabatu murtiin isiidha. Warri garii kanii fi agartee isa kana qara'uu dhabuunis rakkoon qabu ja'uus warra akkaan lallaaffisu. Warri ammoo waan lahnii jaliyyiis khafiyyiis ta'e namni cuftinuu akkuma agartee nama sanada fudhatuutti sirreeffatee tolfatee qara'uu qaba san ta'uu baannaan qur'aana qara'uu maanu dhorka haraami jee irra kaa'uus jabeenya daangaa alaati jabeessee nama jajjabina keessa daangaa bahee jechuudha. Kanaaf abbaan kitaaba kanaa akkamitti addaan baase waan yoo isii jijjiire ma'anaan jijjiiramtu namni cuftinuu sirreeffatuun dirqama akka ta'u godhe. Waan ammoo qur'aana kanaaf harfii qur'aanaatiif bareedina sifarraa jechuudha. Sifa bareedinaa tan miidhaginaadhaa isii san yoo tolfatee sirreeffate namni waliigala muslimaa bareedaadha. Garuu yoonii fi ammoo dhiisees wanni takka illee isarra hin jirtu jedhe. Nama sanada fudhatu irratti immoo sanummaanuu dirqamaa je. Maaliif jennaan sanada kana keessa kijibni akka hin seenneefi jechuudha. Kanaaf gaa wanni irra qaraane kana fakkaatti. Fuulli asii gadii kun waan amma silaa bal'inaan irraa haasofne kana cunfee nuuf kaahe jechuudha. Karaa gabaabaatti akka qaban. Murteen tajwiidaan qara'uu bakka lama qoodamti. Bakki lamaan iddoolee qubeen irraa baatu akkasuma akkaataa isiin itti baatu. Makaarija huruufaa keessatti makaarija huruufaa sirreessitee qara'uuniin dirqama. Akkuma san isa kanaan qara'uu dhabuun nama hunda birattuu haraama. Isa kanarratti hanqina dhaqqabsiisuun iddoolee qubeen irraa baatu keessatti hanqina dhaqqabsiisuun nama hunda birattuu haraama. Lammaffaan sifaata huruufaati. Sifaanni huruufaa yookaan akkaataaleen qubee itti baatu jechuudha. Akkaataan qubeen itti baatu bakka lama qoodamti. Tan duraadhaa sifa isii jijjiiruun qubee bakkarraa ooftu. Sifa isii jijjiiruun qubee bakka isiirraa ooftu. Isii sunis akkuma makhrajaati. Maaliif makhraja gallakkisiifti waan taateef jecha. Kanaafuu isii sanillee namni cufti akkaataa isiin silaa itti baatutti baasee qara'uun saad saad je'ee siin siin jechuun zaal zaal je'ee zaay zaayitti dhaa dhaayitti daadii fi daal adda baasee qara'uun jechuu iddoolee qubeen yoonii fi agartee sifa isii gallakkiftu taate sifa isii san yoo jijjiirtu taate bakka gallakkiftu sirreeffatuun dirqamaa jechu. Isii san hanqistee quraana qara'uun nama hundarrattuu haraamii je. Kanaafuu ta akkasii sanii sirreeffatu qabdaa jechu. Kan itti aanu sifti lammaffaadhaa sifa miidhaginaa bareedinaati. Qubeedhaaf miidhagina dabalti, qaraatiif bareedina dabalti jechuudha. Isiin tun bakka lama qoodamti murtii isiidha. Bakki lamaan isiin itti baatu alaa sabiili talaqqii wal mushaafahaa jechuun karaa sanada fudhatuudhaatiin taa'ee namicha qara'u irratti. Nama sanada fudhatuuf taa'ee qara'u irratti al-iltizaamu bihaa waajib akkuma san isa kanarratti tunis dirqama. Wal-ikhlaalu bihaa haraamun li'annahu kadhibun fi riwaaya. Sanada keessa kijiba dhaqqabsiisa waan ta'eef jecha hanqina kanallee qabaatu hin qabu jechuudha. Hanqina sifa miidheessituu bareechituu jennuun tanallee yookaahuu tan lahnii khafiyyi jennu sanirraa illee bilisa ta'uudha qabaa jechuudha. Akkuma baaba lahnii keessatti dubbannee dabarre. Alaa sabiili tilaawati almuctaadaadha. Sifa kanarraa tan lammaffaadha. Karaan qaraatii caadatti namni cuftinuu qara'uu murtiin isii maali jennaan min mutqinin caalimin bil ahkaam namicha sanada tolfatee sanada fudhatee quraana tolfatee ahkaama sirri beekurraa muciibun fi haqqi haqa isaa kana keessatti eebbifamaadha jechuudha. Namicha kun quraana sirri beeka. Haqa isaatti silaa waan kana guutee qara'uudha qaba. Kanaaf muciibun eebbifamaadha fi haqqihi ja'amee jechuudha. Min caamati muslimiina amma waliigala muslimaa biratti waliigala muslimaarraa lahnii khafiyyii sirreeffatuu yoo baate irra caaltuudha dhiise wanni takka illee diliin isarra hin jirtu jedhe jechuudha. Wanni irra qaraane gabaabinaan darsii teenya tan jalqabaa yookaan juz'ii tokkoffaa irratti kana fakkaata. Inshaa Allah arraafasuma bulla wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaaffii